waameeqati anaaf ati anaaf nama rakkoo hiyyana wajjin qooddate ani keessaa na baasa ifii rakkoo keessatti hafe sanuma ta'ee garuu wallahi billahi an takkaasi barbaadu sin dhiisne akkasiin sobdu sumaan barbaadu jira jechuudha. kijjiba mana kana keessa olii gad deeme sumaan barbaadu jira. Mana kana keessa ogguun jiru sanaa tana keessa olii gad deeme halkanii guyyaa beekaatiin yoon angabbahee arraan tana qilleensa irratti bahee waa'ee kana dubbadhe jechuudha. Yuusufiin barbaadu jira akkana jedhee waa'ee kana yoon dubbadhe hin dhiifamtuu. Daransaa hidhaan sababa hiyyaabsi jabaatti ammallee humnoo gabbaateef si barbaaduu eegaltee jaanii si hidhuus ni danda'an si miidhuus ni danda'a Yuusuf. Wanni ni nanusee deemeef kana malee jibbansa kee yookiin roorroo ta'e jaaladheetii miti. Ani Abdallaas jaaladheetii miti faniin warra mijiyoo wajjin dhaqe. Wanni ni anu wajji dhaqeef irra guddaan isin Yuusuf irraanfattee jirti. Abdallaa jala olii gad deemu jirtii jaaniiti sidhiisan Yuusuf isaan jechuun sababa kiyyaan haatitti miidhamte sababa kiyyaan haatitti hidhamte sababa kiyyaa bar sababni atitti miidhamte roorroo meeqarra ga'uu jirtu garuu ani wanni niin Abdallaa jala deemu jiruuf Yuusuf obboleessa kiyya dhageeffadhu daawwattoota kiyya sinillee nasumaan dhageeffadha wanni niin an deemee Abdallaa wajjin viidiyoo maru jiruuf ashiboo jaalala Abdallaa fuusisuu osoo hin taane Yuusuf kabajaa Yuusufii fi nagee Yuusuf eeguuf akka miidhamne akka roorroon irratti roorrifamne akka namni isa miine yoon arrafee Yuusufiin barbaadu jira jee viidiyoo takka sakanduma takka maree mantanse hidhaan si jabaatti. Ajab. Musaafini boo. Sis miidhuu ni danda'an. Garuu ati arra ani akkaan itti sii bilbilus dhabeetiin. Maal bilbilaa Saadii deemee afur roorroo keessa jira Yuusuf. Roorroo jee namni naa hubate hin jiru. Arra waan ati gabbaatee sababa ati gabbaatee dubbatteefi anis gabbee dubbadhe malee arra akkaan si barbaadu jiru. As booda khalaas miidhaan sirratti oofamte siin na dubbate. Siitu hidhaaf jabeesse Yuusuf. Ana akka hidhaan si jabaattus hin feene akka ati miidhamtus hin feene akka ati dararamtus hin feene Yuusuf. Ana akka ati nagee keetiin jiraattu hin barbaade Yuusuf. Garuu gabbaatee liinaa akkamitti na barbaaduu dhabdee akkamitti na bilbiluu dhabdee ta'e dubbachuun kee arra hedduu na gaddisiise. Wallaa. Maaliif dubbatta? Ani wanni niin oseef bara. Viidiyoon alatti si barbaadee halkaniin guyyaa qabbanaa fi aduu keessa deemee ilmooti yoo kabbaadhee si barbaadu jira. Akka duraanii viidiyoo maxxansuu si wallaalle. Akka duraanii viidiyoo maruu si wallaalle. Garuu yoon arra an viidiyoo maree anillee rakkoo keessaan seena. Jinni keenyarrallee nu eeggataa jira. Waan nu dhiises takka hin qabu. Fakkeessi gaadhaa Yuusuf gabbaadhaa. Saniifuu ani wallahi hedduu takka garaan na nyaadhame. An gabbaatee ati dubbachuun kee wallahi hedduu garaan na nyaate yaa Yuusuf. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Washama harkafune warra namantaa biraas akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii jajjabaattu baga jiraattan Oromoo koo hundi keessanuu baga Ramadaana 21 xumurtanii inshaallah bor 22ffaadha yoo Rabbi jedhee Rabbi ittiin isin gahu isiniin jedha. Viidiyoo ajaa'iba waan haalaan nama qaanfachiisu qabadhe dhufe hadda Yuusuf bahee viidiyoo waraabee gallakkifnaan hadhaa sirraa liinaan hiyyeellaatu jechuudha. Hiyyeellaatu xaxxaxxaxxaxxax jette jechuudha. Xiqqumasi yoo danuu dhiifte xiqqumasi qaanfadhu. Danuu yoo dhiifte ija soogiddaan dhiqattee akkasas baatee haasa'uun kee wallaahi baay'ee tokko nama gaddisiisa. Yuusuf bahee kana naan jechuu isaatti hedduun gadda jette hiyyeellaatu. Akkamsii godharee? Kalas miilaa yoo dhaquu dadhabde bilbila of hirkaan qabaa maaliif naan bilbilee siin jedhaara. Bilbila hin qabdu moo
viidiyoo waraabin keessaan viidiyoo waraabuun isinoo yeroo hunda sa'aa 24 Abdallaan asiif achi wal fiiskiftanii taphattanii nyaattanii dhugdanii akka fedhe isa rakkoo keetii jedhee Yuusuf dhaqee mana jarri siirii sun qabanii harka diinaa jiru bilillicii fi maaloo raamadaana kabajachuu jettanii asiin leelloo wajjin waan argitan mana bareeffattanii maal jettanii qubuma qabdaa rabbiidhaati. Sheer godhaati biraan nagaa hadhammoo jetti ija soogiddaan dhiqattee dhufte. Silaa jechuudha. Silaa bililliciif jinniif jaankaa dhiiftee hanga inni bahutti ol deebi'uu hin qabdu. Ishii yeroodhuma viidiyoo waraabamu sana silaa waa hundaa viidiyoodha jarri keeriyaayyuu akkanarra jira jedhanii waraabaaranii. Ati immoo yaa Oromoo koo mucaan kun anaaf jedhee qabame mee du'aa godhaafi. Ofiiyyuu gaannan barbaadaara maaliyyoodhaan jedhiniyyuu. Mee viidiyoo tokko waraabdee du'aa godhaafi hadaraa yaa Oromoo koo warreen na jaallattan hundi keessanuu jettee beektaa? Hin jenne. Mucaan kun immoo Oromoo guutuu beeka. Sababa keetiin bira dabarsee obboleettiisaa bira dabarsee hiriyoonni isaa dachee nyaatanii dhiiga irraa gannaqanii akka rabbiitiif hawwana ga'an malee sila akka namaatiin qaata dhuman. Yoo ati namummaa isaatiin barbaanne abbaaniif haatiin barbaadanii bar. Ankee waan hojjetamaa jiru kana maatiin koo beekanii jetta. Maatiin maaliif dhiisanii jaamsi ilaalan? Waan maatiin kee waan abbaan kee siin goone iyyuu jechuudha. Mucaan kun sii godhe jechuudha. Silaa halkan tokko raftee buluu hin qabdu. Nama sitti mudhibe likkii wallaa laazim. Halkan tokko raftee buluu hin qabdu sila. Maaliif? Sababa Yuusuf ilmoon keellee hadha si jala teessee si jalaa iyyitee si jalaa boossi. Utuu Yuusuf hin jirre jechuudha. Ilmoo keetii miti atuu hin jirtu. Si galee hadha garuu Yuusuf bahee si komateenna asii dhuftee iyyita jechuudha hiyyeellaatu. Hiyyeellaatu hadha bahee alhamdulillah jedhee bakkee irra jirtan. Mee immoo obboleettiitti dawwaltee akkamtu nuu malaa maal gochuu qabna jettee mara jetteettaani Yuusufiin argachuu dadhabde ishee fakkeenyaaf obboleettiin kan kee achi teessee akka inni himaaruutti jechuudha. Isiidha jedhe kan na qabsiise. Isuma kanayyuu inni sii duukaa yoon jahee isii fayyisee isii miskiinaa waa tokko hin qabdu reedaa namatti waan ta'etti hojjeteedha jedhee isiidhaaf gubata jechuudha. Isiinis isa harkaa nyaataa isa harkaa dhugaa shira kana hundarratti xaxame ati immoo kana beektu maaliif halkan tokko raftee bulta? Dhugumaanoo Yuusuf obboleessa keeti. Inni baga nurraa qabamee nuun teenyee raamadaana keenya soomanneettanii ol deebitanii waliin Abdallaa sooma wal cabsisiiftanii taphataa turtan. Sanayyuu isa sooma wal cabsisiiftanuu isa sooma cabsuu fiddanii viidiyoo waraabdanii isa kan ammoo Oromoo koo du'aa godhaafi maan jedhin hadha garuu inni baanaan hiyyeellaatu. Safuu dhabba wallaahi. Akkamumatti ani wantan viidiyoo waraabuu dhiiseef isatti cimaa. Inni nuu bakka cimaa bakka laafii dhaqemaa. Diina caalu harka dhaqe. Bakka yookaan bakka jarri taa'ii si qallamnaadhaan wayii dhaqee diina harka dhaqee
viidiyooma tokko waraabdee yaa Oromoo silaa namni yoo humna dadhabe Oromoonuma ofiitti iyyata mitiree du'aa inaa godhaaf hin jenne hadhanni baheeraa baga gammaddanii maalumaaf naa dawwaltanii ila dhuftee miilaan na barbaaduu maaliif dhabdan jenne bilbila maaliif naan bilbille ishii viidiyoo dhiisii keessaa maan dawwaliniif argitanii wallaahi laazim yokkatasa viidiyoo koo kana Yuusuufis arge Liinaan illee argite jechuudha yokkatasa wallaahi laazim insha Allah nama bira dhaabbachuu miti yoo inni fillafiitii keetti gaggabe ol hin qabin namni jechuudha gaafa ati waan hin taane keessa buute lamuu garagalee si ilaalu jechuudha rakkina sana keessa baanaan dantaa kee hin qabu jechuudha lamuu rakkina sana keessa baanaan lamuu ofii isaatii baanaan dantaa isaa ta'e akkuma Liinaa kana jechuudha wajjin erga guyyaa gaafa mucaan kun Liinaa kana duukaa rooree waan hin taane ta'uti wallaahi numan hordofaa garuu isa kana qabamnaan immoo yaa subhaanallah viidiyoo duraan irratti dubbadden ture Liinaan akkamummayyuu viidiyoo tokko waraabdeetuma gad lakkisuu didde waahii maqaa Yuusuf maquma dhibbaaluma raawwalti maqaa Yuusuf tokko keessa buuften beektu akkamumatti isa jarri gaafa raamadaanii qabam keeka maaloo seengoo godhanii nyaatanii basi kun keessummaan dhufaaraa kun keessummaa fi maariyyaadha jedhanii gammadanii kofalanuu jechuudha wallaahi garaa kun na gubate jechuudha hay bichuudhuma si ilmi namaa mucaan kun kaleessa siif jedheetii waan taane keessa galeen mataa ofiitiin akka fedhe duraan akka fedhetti jiraataan turre hatta of bira dabarsee obboleettiin isaallee haqa sirraa qabdi obboleettii isaa dhiisi hiriyaa Yuusuf hundini jaraa jechuun haqa sirraa qaban jechuudha garuu hadhaa Yuusuf bahenna akkana naan jechuu keetiif hedduu garaan na gubateetti hay wallaahi nama likkisitti mudhibe ati Abdallah fuusisa itti barbaraarta yoom Yuusufii yaadatta yaakii way kanaan booddees gaa Yuusuf yoo kanarratti obbaruu dhabeefi innillee kalaas waahima jaraa keessaa bahee silaa biyya maatiin beekaa waan kana beekanii jettan miti maatiin achi wala bukeessu malee mucaan maaf keessa galee miidhamamaa maal ilma namaatti utuu roorroo isaa ta'e haa ta'u roorroon kun anarratti namaaf jedhanii miidhamuun kun bu'aan isaa kan akka nama garagalee nama laalle gaafa namni miidhame namaaf jedhee gaafa immoo miidhame namni inni rakkoo sana keessaa baase dantaa isaan qabu jechuudha akkasii obboleeyyan kiyyaa warra YouTube chaanaalii kanaaf haarawwatan laayik godhaa sheer godhaati ergaan kun Liinaadhaafi afaan kee qabadhuudhaan dhugaa rabbii anuu nanaare afaan kee qabadhu siigalee halkanii guyyaa barbaaduu kee hin beeknu nu halkanii guyyaa isaatti barbaadde hin beeknu jechuudha hadda haasaa bareeffachuu jette isaan anuu baheeraa gammadi Liinaa gammadi maal jedha kam jedheensaa an bahuu kootti hin gammaddanuu an gadda kootti gammaddanii isiniin jedhani noo dhugaa jedha utuu rakkina Yuusufitti gadditanii ilmoo koo kana siin naga'e isa rabbii gaditti anallee kanadhaan naga'e isa rabbiin gaditti jettaniiti waa'ee fuusisaa fi fuudhaa fi jinnii dhiiftanii sila bakka inni jiru inni ishee isiin dhalaadha ishee Abdallaan kan harka duwwaa bakka fedhe deemee barbaaduu hin danda'u
hin barbaadin iyyuu bilbiltanuufi hadhanni baheera jennaan immoo si utaalaa reef lafaa kaatan. Asbooda jechuu kalas naafeetis roorroo rabbaanee jechuu bada. Qilleensarran ol baaste ani immoo useetumaan akka nama Abdallaa malee si irraanfatee deemu jira. Garuu sin irraanfanne. Garuu sin daganne. Sin barbaadu jira. Kijibin. Ati ammoo deemtee akka waan ansi quban qabne ansi barbaadutti hin jirreetti ol baatee liina akkamin nalleen barbaadinii ansiif jechaan rakkoo sana seenee akkamin naafilleen bilbilinii jettee na komatte. Garuu ansiin komadha as booda. Allah. Akka mataa kiyyaatti anis wanni si komadhuuf waan biraa osoo hin taane akkami gabbaatee dubbattaa Yuusuf. Hidhaa keessa akka jirtu niin beeka.